Ammoo isiin yoo siin jaaladha naan jette, nan jaalatin hin ja'aani, jaalala walirraa arkannee jirraa bara. Na jaaladhu, namni si jaalatu jira. Nama hojii baay'ee seettan jira. Dhalaa gaafata malee akkanumatti itti seenan isanuu heeruma wal fuudhan. Kan qoranne akkanumatti jaartii qabdi, jaarsan qabani, jaarsa qabdaa hin qabu yoo siin jette. Kanaafuu ati tasaayibummaatti sitti himaatti jalaa dhaabbadhu mitiyyoo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya kan daawwattan hundi keessanuu, chaanaala King Oro irratti argamtan hundi keessanuu, salaamtaan tiyya to'annoo irra kaas isin biraa geessu isin jenna. Akkasuma arraan tana viidiyoo haariyaaniin isinii dhufe. Hedduu hedduu takka galatooma isinii jaa, warra nu hordoftan, warra like nu kennitan, warra comment jalatti yaada adda addaa nu barreessitan, warra hedduu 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 takka nu arrabsitan, hedduu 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 galatoomaan isiniin jaa. Hundi keessanuu hedduu takkaan isin jaaladha. Akkasuma arraan tana viidiyoon arraa kun maali yoo jettanii na gaafatan, viidiyoon arraa kun jadiid telefoona godheetiin waan takka takka waan qophii teenya irra deemu jiru, ammoo waan haasawa keenya irra oofu jiru. Anaa fi kaamilaan akkuma quba qabdan dhiyaan inshaallah aruuza yeroo muraasa booda aruuza godhachuu deemna. Ammoo waan takka takkaa tokko nuti siise afaa kanaa fi haasawa jadiid fa'aa oofan kana. Ammoo an jadiid haasawa oofu kana akkaan kaamilaa fuudhu hin fedhu moo maali? Haasawa inni oofu kana isumaatu waan inni guddisuu jiru jeetiin telefoonatti godhee gaafachuu deema. Maal haasawa ati oofu jirtu kana dhaabiin jaani. Mee maal ja'a walumaan laalla. An gaafumaan gaafadhu deema, waan biraatii miti, yaada isaa sammuu keessa waan jiruun laaluu deema. Yoo yaani inni Muhtaarii hojii dhaabbatu jira moo akkaan kaamilaa ani fuuneef Muhtaar waliif fiduu deema? Kana hunda walumaan laalla. Gaafiilee kana gaggaafadheetiin, mee maaliin sirraa balleesse an akkanatti na jibbitee ati Muhtaarumaaf haasoyta? Muhtaaruma Muhtaaruma jette hogguu hunda kaamilaa qabdee, ati maal Muhtaar akkana goota? Ammoo kaamilaan yoo hin feene dirqiidha jeetiin isa gaafadha. Aslan jaalaltii yoo karaa tokkoon jiraatte, yoo Muhtaar kaamilaa jaalate yookiin kaamilaan Muhtaar jaalattee Muhtaar kaamilaan jaalanne, khalaas dirqii miti. Almuhim, haasawaa isitti dheeressuu kanumaan gaafadha, nu faana tura. Anillee sila aruuza qophaa'eetiin jira. Ammoo haasuma kanaatu akkanatti addan dheeressu jira akkaan aruuza hin goone. Hanga dhuma qophii teenyaa nu faana tura. Waan adda addaa agartan inshaallah qophii teenya bakkaan geenyuun amma ammatti ilaalaan isinin ja'a. Hedduu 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 takka isin jaalanna, kan nu hordoftan wallaahi hedduu takka na gammachiistan. Akkasumatti inshaallah nutis dhiyaanna, inshaallah isin gammachiisna akkuma isin nu gammachiistanitti. Inshaallah warreen magaalaa nuti keessa jiru kana jiran inshaallah ni dhufan aruuza. Warreen ammoo biyya nuti keessa jiru kana hin jirres inshaallah live isinii marra, live isinii marra aruuza inshaallah. Akkasuma viidiyoo kana inshaallah akka isinii ta'u abdiin qabamee ilaalaa, waan jadiid jedhu walumaan ilaalla. Turtii gaariin isinin jaa, subscribe, like, share godhaan isinin jaa, nu faana tura. Alo. أيوة، ألو. Ah, جديد. Ayo. السلام عليكم. Waalaikumsalam. Akkam? Nagaa. Nagee maami? Nagaa wala nagaa mamaatti jira. Maali jirti? Karaa deemu jira. Maal gaa waamas gaafadhu fedhe silaa. Maal? Siif mijaawama? Ah, wanta karaa miti akkuma naan mijeenitti hin jedhani. Maal silaa waamas gaafadhu fedhe silaa, maal haasa'u isin asii ooftan amma kaa? Haasaa kan? Haasa'u Mukhtaar dhukkubaa fi maali maali, ati maal haasa'u guddisu jirtu dhiyootan? Garsitti mee keessatti. Sitti himeen jiru isaan kalee maqaa bilbila sitti hime. Maal na himte maa haasawni kee takkaa humnaan galle ani haasawa walin laaqxanii haasawa maal akkana walin laaqu jirti sa'aati haasawa kana hunda sumaatu duuba jira. An bar sitti himee jira hoo kalee mucaan duraan si dura jaalataati. Nama namni jaalatu tokko kamitti nama odoo wanta hin jiinne yoo isin sitti heerumetti hin didduu siin jee hin jiru an. Yaa Jadiid ati saahiba keetti Muktaar jetteeti waan akkanaa haasa'u jirta moo dhuguma sirraa? Si saahibummaa miti kun dubbiin dubbii dhugaatiin dhagi atis naaf Muktaaris naaf tokko. Aywa. Ani mucaan kun amata meeqa eeggataa jira waada walii seenanii jiranii. Okay, amata meeqa yoo eeggataa jire anaa fi Kaamilaan wal taanee walirraa fixanneeti waan kana hojjetu jira ati waan. Gaafatu ati dhalaa gizee namni wal jaalatu dhalaa gizee jaalatan nama gaafatan warra gaafatan yoo warra hin gaafanne bakka galtu gaafatanii nama qabdii nama hin qabu yoo nama hin qabaanne dubbiin dirqama laa yoo ifii si jala deddeemtee ati dhuftee nutti himuu qabda miti wanti namni jaalatu jira. Ni beekta kana atillee yoo hin beeknellee namni hin beekne hin jiru akka Kaamilaa fi Muktaar wal jaalatan. Okay, namni hin beekne hin jiru ammoo isiin yoo siin jaaladha naan jette nan jaalatin hin ja'ani jaalala walirraa harkannee jirra bara. Na jaaladhu namni si jaalatu jira. Nama hojii baay'ee seentan jira. Dhalaa gaafata malee akkanumatti itti seenan sanuu heeruma wal fuudhan. Kan turanne akkanumatti jaartii qabdi jaarsaan qabanii jaarta qabdaa hin qabu yoo siin jette hunda gaafattee. Haya ati gaafa ati hin gaafanne Kaamilaan hin qabu siin jette akkuma si hin qabu naan jette kaanis. Kaamilaan moo? Eeqa. Kaamilaan gizee meeqana bira waada seenteef mucaata. Muktaariif moo? Fuunaan jarjarru jireenya suuta jireenya tujjaarree akkasii wal fuunaa yaani xiqqisoo qabeenya godhannee wal fuunaa akkanatti wal fuunuu kana biyyatti wal fuunaa asitti miti kana quba qabaanu. Yoom siin jette akkana yoo? Guyyaa 5 si wajjin gizeen wanta juusan prank isaa prank. Leesh prank akka prankitti quba qabalee silaa gaafatu sittiin hima. Yoom gaafa haflaa goone moo? Haflaa nama san hundanaa si hojii qopheesseemi. Maaliif guyyaa sanuu hojii gammannee nu hojii gammattanii Muktaarillee gammadee nu hojii. Prankiidha dhugaruu deemtan see malee an bar sitti hime bara amma gizee hunda akkatti sitti hime prankiidha dubbiin jennaan kofaltanii callistan. Dubbiin prankiidha waan kokkobaltanii anattu natti suutee himan jeetumaan bakka prankiin jenne dubbiin dhugaa taatee mucaan dhukkubsateennaan sinni otoo taateen akkanumatti hin sirra lola. Dhalaan si jaalattu takka taate jaalattu nama biraatti heerumte ni feetaa? Hin fedhuuti ammoo laal Jadiid laal isiin yoom siin jette yoom siin jette maal dubbadhu. Mucaan xiyyoo ni jaalata. Ni beeytallee. Isaa jaalata malee isiin hin jaalattu kaa. Isaa jaalata malee isiin hin jaalattu. Odoo jaalatti duba kan nama akka lafatti gatanii deemantu jira. Baay'inama seenii fi isaa achi dhala meeqa dhiise mucaan dhalaa meeqa. Hay. Dhalaa meeqa laal. Ati yoo nama jaalatte yoo namni kaan sin jaalanne maal goote Muktaar? Mee maal goote ati yoo nama takka jaalattee inni sin jaalanne if ajjeeftamoo maal goote ifirra dhiiste kaa? Bar firraa dhiisuu odoo hin ta'in dura odoo firraa hin dhiisin dubbiin yoom na dhiisii jetteen. Isiin moo? Ee yoom jetteen. Hin beeku akka amma isiin dubbiin ni beekamaa laal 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 jedhi. Odoo si dhiisi amma misira taafamumaan tana qaamilaan adimma qaadhimatii beeytaami. Odoo si hin mari'atin odoo ati qaadhimatii jaartii biyya taatettee eeyyuu lafaa haatee nama biraatti heerumte gadi obsita. La nin dhiisa hin gaafadha. La ni khalaas haa gaafiin. Sani jirra nuti sani jirra dubbii. Laal gaa Jadiid yoo Kaamilaan kaatee amma dhiira biraa bira dheeyta gaafiin hin jiru khalaas ni beekama akkas hin feene khalaas nama biraatiin fadha jettee nama kaan bira dheeytu. Hin ayyamu kaalee nuti qalbii namaa taphatanii lafa nama laaqanii dhiisuu nuti nama ayyamuu miti. Laa ati. Illee nama ayyamuu miti. Laa isin Muktaari hojii ka'u jirtan malee Abdataa jalaa balleessinaaf deemtan malee waan biraatiif miti. Ati jalaa balleessa kaaya kaamtiyyoo janajjantee odoo inni fi jawaata namaa waliin seenanii jiran janajjantee jalaa garagalchitee mire. Muktaar maaliif akkasaan hin jeen? Atuu yaadneef illee nuti si yaadnare atuu janajjantee mitiyyoo amansiiftee jalaa baate odoo namaa waada seentee mucaan obsaan amata 2 ol eeggataa jira. Maali? Amata 2 ol. Kaamilaan ijoolleedha oggoo amansiisee harkaa fudhadhu. Maaliif beekaa dhalaan ijoolleedha. Nama Laa. maali qalbii isin irraati. Anaaf kaamilaan Sirba tolee deemti. Harma sirba tolee deemti dhalaani. Amma anaaf kaamilaa addaftannee jirra, ammoo laakiin haasawuu gurguddistan tana biliis dhiisaa gaa. Laa, waan dhiisnu miti kun, sitti si taasisa fi lola obboleessa kiyyoo. Muktaar, amma Muktaar maa amma Nama miite, nama haruma nama miidhamee sanin jiraan. Okay, amma Muktaar dhukkubni isaa maali, mee naa himi. Dubbiidhaan mixiyaa onnee tuqe haa. Dubbuma kaamilaa? Silaa. Okay, doktorri maal jedhe? Doktorri dhiigaa irra teete. Dhiigaa irratti akkami irratti duboo dhiigni jaalalti dhiiga sirristi? Yaaddoo jira kophaa isaa. Irra dhaame, irratti deebifna. الرقم المطلوب مشغول في Mashquula jaa. Okay, nuti erkuutis bira hin jirren isaa. Maal jette, maaliif yaadda sana inni maal ta'e jettu, doktorri maal jedheen? يا أخي دكتور dhiigaa irratti يعني mucaan hubuuta qaba. Hubuuta ni beektaa afaan Arabii. Aywa. Qaama guutuun laaffate irratti maaliif hanqee yaaddaweeti kana ta'e. Inni afaan isaatiin si himee akkanaan waan sababni kun kanaa siin jedhee. Natti himee, garuu viidiyoo irratti ol bee natti himuu dide. Gidee nan viidiyoo irraa waraabu na dide. Hin himu jechuudha. يعني amma inni dubbiillee laaffisuu numa faffadaa, garuu ani inni dhiisellee yoo qaanfatee dhiisee hojiitti lolaa jira amma bakka isaa bu'ee. Kanaafuu ati tasaayibummaatti sitti himaati, jalaa dhaabbadhumti yoo. Jalaa dhaabbadhuun waan jalaa dhaabbatu hin jiru bar, akkanumatti jalaan dhaabbatanii kun fuudha bar. Viidiyoo waraabee jira. Viidiyoon eegdota kaleessa bilbileellee waraabeetiin jira. Aywa, maal? Waan sochii mareede kana hunda daawwattoota ittiin ibsa. Adiidha, nu hundinuu ni ibsina, ammoo dhuguma sana yoo feete kaameraa jalaa hafuun akkanumatti jalaa hafu, ammoo yoo isiin naan jette na jalaa hafii, khalaas, ani Mukhtaariin fadhaa yoo naan jette afaan isiitii baafattee, khalaas, ammaa warraa hin dhaabbadha kaamelaa. Kanaas isheen hojii dubbaddaa isii yoo kana taate galatoome, hanguma kana sirraa dhaga'uu keetti. Laa, isii fi Mukhtaaruu walitti hin fidaan yoo nakkaate amma. Akkas taanaan gargaartee miiree yoo ati neettiin atummaa nu gaafadhu mee, na jaalattamoo? Jaalattaa isii gaafadhu mee. Aywa, dubbii kanan dhaabu, ammoo isin akkanumatti kaatanii abdataa dhaabii naan jettanii, ani intalti siin jaaladha kanaan jettu akkamittiin jalaa jaha? Laa, akki gootu. Siifillee gaarii beeku wanni kun amma. Qubaan qabaa baraan. Kanaafuu gaafadhu isuma tana uumee, odoo anis ni gaafadhaatillee gaafadhu. Na jaalattamoo Muktaar jaalattaa jedhi. Na hojii yaadaa malee narratti hin yaadinaan isinin jaa baran. Laa, atis naaf atis obboleessa kiyya, isin obboleessa, dubbiin amma dubbii san bira kutteeti. An amma kaamilumattiin aara qabaa si daran leeshoo muci namaa baay'ilama seentee dhiira biraatti heerumtu. Ani Kaamilaa fi Muktaar wal cinaa fideetiin gaafadha. Wal jaalattanii, Kaamilaa ni jaalattaa? Muktaar ni jaalattaa? Ee waliin jennaan an jidduuniin bahan sin jedhe. Khalaas, akkas godhe yalla. An akkasiin godha. Isinis dubbii akkasitti guddiftanii abdata irratti hin daddarbina. Kanumaan si himuu fedhe. Nuti an abdataan jennan kaamilaa irratti duulaa jira malee sirra duulaan jiru. Aywa, amma dubbiinis Ati quban qabdu waan quban ati laal. Akkumaan siin jeessan yoonii fi dhuguma sanin ka jaalattu taate bultii teetiifillee gaarii, dhalaan olii gadi yoo deddeemte beeki, kun odoo nama kaan ibaalama seen qabdu kaan itti yoo heerumte kuni badii gurguddoodha. Aywa, ammoo ani yoo laal, na dhaggeeffadhu, Jadiid. Bultii namaa diigaa. Laal. Bultii tiyyaan tolfadhaa ittiin ta'u kun. Laal Jadiid, yoo akka Sa'id je'ee jiraate, yoo Kaamilaan akka Muktaar hinaafsistu waan akkana kana dalayte, an Kaamilaa isiituun dhiisu. Khalaas, akkas inshallah rabbi. Waa hundaafuu wali. Dubbii tana keessatti ilaalu meetummaanuu. Inshallah, waa hundaafuu hojii jirra, inshallah Kaamila siin dubbisa, Muktaarii si ilaalla waan ta'e, waa hundaafuu khayruma inshallah. Jaallatama. Yalla, galatoomi, yalla, maasalaama. Assalaam. Yalla nageetti. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya kunooti Muktaar hangaan jadiidiin ja'a waan hin gaafadhe kana hunda akka naa deebise dubbii tanaas akka inni gurguddisu jiruun sahu jira ammoo inni waan naa ibse inninis Muktaaruma qormaatee yani kaamilaafis qormaatee ani dhugumaan yoo isinii hime yoo kaamilaan dhugumaan Muktaar jaalattee ani natti kijibdee akkuma Muktaar hinaasiftu Waan kana dalayde an kaamilaan dhiisuu isiniin jedha ammoo yoo dhuguma kaamilaan na jaalattee Muktaar hin fedhu naan jette an waanin godhu hin qabu akkasumatti Muktaaris dhugaadha jaalalti falgootaati jedhani Oromoon ammoo namni sin jaalanne tokko dirqii miti itti deemuun beeytaniimi kara yani arabni maal jedhe alhubb min taraf waahid sa'b jedhe akkas jaalalti karaa tokkoon nama miidha akkasuma yoo karaa tokko karuma muktaariin jaalalti jiraatte yoo kaamilaan hin jaaladhu naan jette dhuguma san naa himtee isaan hunda hundi teenyee wal dura teenyee nu hundinuu wal dura teenyee akkasitti haasofnee adda baafanna viidiyoo isiniif maruu teenya akkasii daawwattootaa fi kabajamtoota keenya haasawa isin dheeressu inshaa Allah kaamilaas an hin gaafadha hin dhiisu dubbii tana eega dubbiin tun guddatu jiraatte an aruusan godhadha je'eetiin if qopheessu jira ammoo dubbiin na duuba waa hedduu dalagamu jira an quban qabu waan kana hunda arrumaan beeke an muktaa jadiidillee amma telefoon itti godheetiin waan kana hunda gaafadhe inni na deebisee jira galatoomin ja'an jadiid yoo ati kheyriif deemte yoo naafii fi muktaarii fi kaamilaa nu jidduutti kheyriif deemte galatoomi ammoo namni sharrii nu yaadu nu keessaa bahin ja'ani ammoo kaamilaas anniin gaafadha muktaariis walitti fideetiin gaafadha ni jaalattamoo hin jaalattuu yaa kaamilaa fuuluma isaanii dura teessee akka dubbiin tun booda irra hin guddanne jechuudha. Sanumaafin haasa'u jira malee waan biraatiif miti. Wal dura teenyee ana jadiid kaamilaa isaan hundinuu sa'iidillee finnee akkanatti wal dura teenyee haa gaafatanii isaanummaan haa gaafatanii eenyu jala deemuu feeti yoo muktaariin jala deema naan jette an harkan qabu ammoo namatti taphatuun faayidaa hin qabdu lubbuu namaa taphatuun lubbuu namaati kuni akkasiin isin ijaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya haasawaa isin dheeressu hanga viidiyoo biraa wal agarruutti inshaa Allah nu hordofaa hedduu takkaan isin jaaladhaan isin jaa hundi keessanuu nu jiraadha ma'assalaama.